Guyyaa har'aas balaa konkolaataatiin lubbuu baay'ee dhabnee jirra. Godina Qellem Wallaggaa naannoo magaalaa Dambidolloo iddoo addaa Dhagaa Cabsaa jedhamutti balaan tiraafikaa mudateera. Miidhaan gahee adda bahuu baatus namoonni baay'een akka miidhaman odeeffamaa jira. Waaqayyo lubbuu isaanii hamaaru. Egaa maddi balaa tiraafikaa kamiyyuu rakkoo teknikaa konkolaataatiif ga'umsa dhabuu konkolaachisaa irraatii dhufa. Kun hanga hin furamnetti du'i lammii ittuma fufa jechuudha. Bahanii bakka bahaniif osoo hin gahin hafuu Waaqayyoo nama haa oolchu. Torban kun torban baay'ee ulfaataadha. Biyya keenyaaf keessumattuu biyyi keenya torbeen inni itti namoota bebbeekamoo, namoota ciccimoo, doktorotaa fi artistoota baay'ees dhabedha. Balaan konkolaataas immoo guyyaa har'aa kunoo Dambidoollootti mudatee lubbuu nama baay'ees galaafate. Akkasuma dheengadda sulultaa Caancoottis lubbuu nama baay'eetu balaa konkolaataatiin darbe. Kanaaf biyya keenyaaf Waaqayyoon haa kadhannu. Namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatuun dhaamsa keenyadha. Akkuma amantii qabnutti Waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyo balaa deddeebi'ee biyya keenyatti dhufu kana nurraa haa qolatu jenna. Akkasumas immoo konkolaachiftoonni yeroo konkolaachistan adaraa keessan tasgabbii fi naamusaan osoo konkolaachistanii isiniin jenna. Egaan namoota lubbuun isaanii darbee maatii isaaniif Waaqayyo jajjabina haa laatu. Manaa ba'anii manatti deebi'uu dadhabanii kun gadda ulfaataadha. Egaan Waaqayyo isaan jajjabeessu maatii isaanii hundumaa, biyya isaanii, jaallattoota isaanii hundumaa akkasumas namoota isaaniin wajjin hojii hojjetan istaafii isaanii hundumaa Waaqayyoo haa jajjabeessu jenna. Egaa hundumti keenya iyyuu Waaqayyoon haa kadhannu. Konkolaachistoonni immoo adaraa keessan of eeggannu jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa. Waaqayyoonis kadhadhaa. Yeroo manaa baatan Waaqayyoon of dura buusaa. Waaqayyoon kadhadhaatii manaa ba'aa isiniin jenna malee calluma jettanii waa'ee birrii, waa'ee tiraanspoortii, waa'ee karaa keessanii duwwaa osoo hin taane waa'ee Waaqayyoo yaadaa karaa keessan immoo Waaqayyotti kennattanii akka adeemtan isiniif dhaamna. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.